Kam jirtu? Fayyaa keessanii? Nagaadhaa? Egaa yeroo tokko tokko haala jijjiirratanii karaa biraas immoo yaada walii dabarsuun namatti tola. Waanuma wal fakkaatu yoo walitti dhufan wal nuffisiisuu ta'a jedhee tanan yaadaa. Egaa ani amma har'aa kan ani gara keessan dhufee fi anis umurii waggaa 34 duraatti duubatti deebi'ee waa tokko tokko yaadachuuf, isinis ijoolleen baadiyyaa keessatti guddattan, horii tiksaa guddattan, akkamitti taphachaa sirbaa akka guddattan, ooma tokko tokko jireenya baadiyyaa, sirba baadiyyaa, tapha baadiyyaa, gammachuu baadiyyaa keessa jiru si yaadachiisuufan. Innaa mee duubatti deebinee sirba dur tabbarratti baanee horii otoo tiksinuu shamarran kana gammachiisuuf jecha sirbi nu keessaa mee akkana lamaan sadan tokko sinii jedhame haayyamtu. Wanta kana beektu ishii kana ni beektu. Ishiinan egaa waa tokko tokko jedha amma ta'e xiqqoon ayyaala badaa wanni isaan qabu profeshinii isaatiin badaa ciminni badaan jiru garuu hamma ta'e nan yaalame na affeeramtu miti. Galatooma sirba biyyaate egaa. Shinkoo sadii jette shin namaa gadii. Marrabii shinkoo lama jette shin ilmoo namaa. Marrabii shinkoo sadii maalin? Shinkoon maalin? Namni naa deebisu jira. Shinkoon sadii ennaa sana gatii qabde egaa waggaa 43. Shamarran jaalataniif marrabii bituu, shittoo bituu, karameellaa bituu,
dur cinkoo sadii gatiin sannaa sanichaadha. Kanaafi hamma nawoon sin bashannansiise hamma ta'e isin immoo itti dabaltanii duubatti deebitanii yaadattu jedheetana yaadadhaa. Sagantaa biraatti immoo yeroo biraatti walitti deebinaa. Galatoomaa fayyaa naa ta'a.